Ililli abba lama. Pampiliinoo abba lama jee hin bee. Hin beeku bara mucaan abaaboo abba lama jee'uun hin beeku. Ililli abba lama jee'uun hin beeku. Kama mulu akka akkanumatti zizzim jeetuma ta'a. Nuyi maraadhe isaanii taatu ni darbani. Waan ofirraan si baasan haati abaaboo abba lama kan hin jenne kan zim jettu. Aa qosaa ninja osaa. Thank you. Walla biyya ofirraan si baasa yoo ati hin jenne. Kaddu Ninja abaaboo lama osaa. leenca lama jeen. Wayi. Jechuun deemu. Haajee namoota appilii asirra kana naa gargaara. Warri qabdu warri keessaa qabdan asirra kana naa gargaarame. Leenca firii kan. Namoota wayyi asilii Dinnichaa kan taana. mee hoggaa Jimaa kaara sadi. ulli maal Ajangoree kiiloo. Dinnichaa kiiloo 8. Asilii baddeen qaalii fi Bilis mitaatis lamaan ispii chaalenjii kana bana. Mitaatis lamaan ispii chaalenjii kana bana. Amma adabbii lammaffaa dhaggeeffadhu amma adabbii lammaffaa tun ishinaatti godhadha ani miti. Hiiji Haa. tokkoffaa shaawara seenu kaameeraa achi qabdee kofa ofirraa baaftee paantaadhaan shaawara seentaa yookaan bishaan ofirratti ganna hixa. Eessatti? Ani hin beeku waan. Barxarri Lammaffaa. cirraar. Qabbana qabbana kan galtuudha. Wallaa wabillaa istiidiyoo irraa sirraan hin qayyaru. Abbaa kiyya qaalii dhaggeeffadhu. Lammaffaa Haa. Lammaffaa maal jedhaniin waan pileestara gaafa horii ofirra keessa. Filetara mee naa jina naa barreessi asli filetara Hin filetara ta'u yoo sirri jette malee gitaan hin ta'u. Yoo likki jette malee gitaan hin ta'u maqaasaa. Maqaa likki jee. Wallaalte. Aboon naa barreessi gaafa asli. Maqaa Filetara moo maal wallaalte. jedhaniin? Kun hin ta'u anaa si qixaata. Naa si qixaata amma kun hin ta'u. Ni qixaatamta wallaaluufu. Namni maqaa wallaale fiiltaraas ni qixaatama. Filetara bakka hayyee filetara siin jennee jira bar. Filtara. Filtara qayyaradhu. Sadaffaa Amma na. sirreessi. Filtara bakka amma sirreessatan jira. Haa sadaffaa Filtara na. qayyari. Eegali. Geema eegali. Geema. Koya filtara qayyar koya dhumu. Filtara qayyaradhu. Gaafa Haa horii. sadaffaa. Lammaffaadha kun. Lammaffaa. Tokkoffaan shawara ta'u lammaffaan filtara qayyaratu sadaffaan sagaleerra kaayyatteeti sagalee qayyaratteeti akka waraabessaatti taraa 10 yuusta. Haa. Afraffaan ni dhageessaa miti. Kushaabbii taraa 100 buuta. Haa. Dhumata gaa kana keessaa filadhu. Afraffaa hafe. Sadiim deer. Bara afraffaan kanaa siin jenne wayi. Awa afraffaa himi kaa tokko filtara wallaalte san jijjiiri kaa. Seera geema irratti ilaala maati dhiyootana. Jamalean wayi. Rabbi sodaadhu gaa istiidiyoo ana biratti qaldiin hin jiru wallahi. Qalbii miti dhaggeeffadhu. Qalbii akkanaatii jira himi. Ayyee kan sadaffaadhaa sagalee qayyaratteeti taraa 100 akka waraabessaatitti yuyyuusta. Erga filtara kiyya naa qayyarsiifte. Isa kun akkam godhate? Taraa 10 jetteeti taraa dhibbeeta. Filtara Thank you, kiyya Jalo. na qayyarsiifte gaa. Giiftii lamaan Wayi. bana lamaan bana itti jaale. Maal? Abrahaam. Kai shawara naaseen. Huma takkaa qixaaxa tokko achi siif hin godhu. Kai shawara naaseen. Kai. Gaddaabbadhu boosi Kaysan. qofaa beekaa himi akkasii migdaanini. Thank you Eh? Jaallo. Bilal, thank you. Thank you, Bilal. Dhaggeeffadhu. Taraa duraa shaawara jetteemi aslii gaafadhuuti asliin. Qoy aslii gaafadhuuti. Fiiltara yoo maqaa wallaalan mataan isaatuu qixaaxaa miti jeen qixaaxaa miti yoo inni siin jee kushaappi 100 dheedhii si barsiisa. Wallahi wallahi billaa ofirraan si baasa yoo naa qixaaxamu baatte. Kai qaldiin na bira hin jirtu kai shaawara seen. Kai. Qixaanni Kaise yoo afuraffaa maal akka jette akka amma? waraabessaatti sagalee ayyaratte taraa 100 yuusu. 10 jette tanaas. Haa Taraa afuraffaan 100 maal jette? yuusiin siin jedhayu. Kushaappii meeqa jette boo irraa hojii? Kusaabbiin Kushaappii hoo? 100. 100. Hai, reefu 40 jettee 100 jetta. Nama affaariin gaafsa. Awaa seera TikTok hin beeytu akkuma sii goona. Awoo kayin naaf adda dabami gaa maal taate awoo gurba. Anaatu hin beekneemi. Istiidiyoon akkanitti. Istiidiyoo kayin adda dabame rabbi sodaadhu. Kushaappii narraa kan nasi 50 godhe. Wallaahi wa billaahi hin qayyaru. Kun nama ajjeesuu fadaasa. 50 godhe haa. Bareessa sassa 50 godhe haa. Kamilla lammaffaadha. Haala tataa lammaffaa sitti ta'u tura deemi gaa bareessu. 50 gootu. Awwa aslii naa agartaa atiis aslii aslii Oromoo. Wallaahi wa billaahi du'ee tan bada malee irraa hin qayyaru. Kayin naaf ada qaxxaame akka ati gartee reefun tana haasawaan kijibaan garaan na gubde sanatti. Kai qixaaxa kiyya keessa hanjamaa kan keessan keessa na buufattanuma kai. Nurraa jalchee kaatu. Qixaaxamuuf yaana waa dhuyinu maleedha qixaaxamna. Haa rabbi sodaadhu isaatiin natti hin harkifatin isaatiin dhudhumattee jirti istiidiyoo kai qixaaxame. Wallahi sii qixaaxamuufi nurraa jalchee kaa sii qixaaxamuufi. Harar numaan dhufaa akkas siin haftu. Mee fiiltara kam jette naa ergi mee. Haa istiidiyoo yoo rabbi sodaate malee garaan na narsin gaa istiidiyoo na argi jeetta. Daaki. Maalan Fooyaa fiiltara. Barbaadu jiraan raasba. Si haa maraachu yoon jee abaarsa. Tuqi bakka waan akka ashangulliitii jettu san. Us silkiin tiyyaa fitee addaa qoy. Haa yaa rabbi mee fiiltarri san. Maqaa waan sanii itti himameen irra achi jirti. Haa maal qabu jette dha? Haa maal qabu jette? Aboota gaafa horii qabdu gaafa horiidhaa qabdu. Taakka abbaa abdii sammoo. Ee taakka abbaa abdii san. Dabe. Diimtuu moo gurraatti gosa qabdi gaayii ammaas booda tanaa miti namaan jechuu deemta. Aboo istiidiyoo ati natti taphatu turta wallahi billahi natti hanjamaan godhin Awoo gaafadhu namni si sodaadhu. taphachuu. Awoo wallahi nam eenyu si taphachuu jira. Diimtuudha moo adiidhaan je'oo gosa qabdi hin agartu. Gurraatti magaalaa tana kaayyadhu laattana laattana baabdii tana laattana. Azee azee mee. Hin jiru deemi kaayyadhu gaa boo laal haa bishaan kana boo istiidiyoo kai naafa dadhabame kai boo naafa dadhabame oo kai naafa dadhabame walla biyya ofirraan si ammas hoggansi baa siin bulooka ammas yookaan kai naafa adabame. Waan kun ofi kaa'u jirra asboo. Way asittillee kun mucaan amala isaa hin dhiisisa. Boo kun gaafa qabrii maleekaan waan jematti godhanatti akkaataa kun. Way Ay. Wallahi niitoorkii irraa eegoo dhufu jira. Arsee qaba wallaahi. Ah. Qoy kunoo. Network isaati jira. Niitoorkii irraa eeboo hin ijin. Kai shawara nan naaseen obboleessa. Qabbana tanaane. Qixaaxanii filadha kaa. Ibiin naa filteemi. Unoodha. Akkana dhiisi dhiisi. Hayyee sagalee kana jedhu. Hayyee sagalees. Na waraaba rabbi dala qabiyaa jala. Na waraaba warri na waraaba Oromoo tiyya qaale. Na waraaba na waraaba. Ergi qixaaxa ergi ergi. Na waraaba na. Sirriitti na waraaba. Waraabuu maaliif laal Aljazeera irratti CGTN irra na gadi hin deemne ana ajaan qabu. Na gadhiisi duuba na garta. Wallahi boo na waraabdani mee warri na waraaba jirtan. Haa manni Waraaba biyya kun waraaba. akkanumatti fooloora. Akkana akkana. Si qayyirsiisa miti koo. Awoo shari'aan akkana itti himeti. Maalittan beeka waa'ee shari'aa keessa hin jiru ani. Maalirra jirra irra amma? Walirraa Kitaaba irra laaffisaan jirra. jenne. Adabbi irra Duuba jirra. Walirraa laafisa. Maal ati qoy. Ol godhu ta'i. Walirraa laaffis. Eh? Ol godhu ta'i hin ciqilfatin as ba'i gamana. Akkam moo? Ilillii lamame. Waaw! Jemee yeroo takka. Narraa usboo kitaatamutti hin jiraa misin dhayinaan. La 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 akka kana jechaan. Waaw! Giftara Jemee. Narraa nustu awoo kitaatumaan rabbi naa ga'u yooniin kushaappii ati dha'uu hin dandeenye hanga firra fincaantutti. Ilillii takka. Ilillii takka. An TikTok tana gadhiisee dandeema yoo ati na adabu. Asii dhagaa asii dhagaa. Salaam. Abdii shoo biyya Ameerikaa keessa teessee onni ilillii tana ol hin darbinu darbi leenca na ol darbi na ol. Darbi leenca leencaan na baaresse. Namni biyya Ameerikaa keessa taa'ee akkamitti leenca Muhammad Bayaan hin kennine. Biti deemi dooraa lama dhibba hin biti ol darbe. Moo isin haa gurbaa kana. Astaghfirullah. Abdii gara. Maama bayanii liifirra na qixaatu jira uummata namatti. Na biraa qabu bara. Bassa. Koon leenci tokko naa darbe. Kasoo Lama gootus rakkoo hin qabu. Bambaanii nagaa. Koon naa darbe liifirra hin jira na qixaatu jira. Ee tara jaha ushaapii na dhooysise 30 30. Nama dawwala dhagaa asii irratti. Akkasin na baareessu mee kootis rabbi si haa baareessu. Ee Yookaan mana nutti qabbaneesse kam? Boo mana nutti qabbaneessanii silkiin lafa kaa'e wayi. Haa kottu. Nama yammatu jira. Seera qixaaxaatiin alaa oo silkiin lafa kaasi gaa. Kaa'e lafa. Koo'ee haa dhufu jira. Daqiiqa takka. Haa. Silkii lafa kaa'e jee lolee kootta. Ee dhagee. Walla biyya ofirraan baasa kun baqa mirqaanan baqa ati adabbii ati bakka ati seera.